Maal jee Nabi sallallahu aleyhi wa sallam? Tabkii alaa maa kaanat tasma'u min azzikri. Bar wanni isii boochise gorsa waytanan isii bira dhaabbadhee gorsu san dhageeyse san dhabnaani sababaa sanii booche jee Nabi aleyhi salaatu wassalaam. Mukni kun booye duuba. Sababaa gorsa isaanii san dhabuutif booye duuba. Hasanul Basriin hadiisa kanarratti akkana jee duuba. Yaa ummata jee, mukni afaan hin beeyne, mukni goggogaan gufuun gorsa Nabi Muhammad dhabuudhaa jecha booche, isaan dhabuudhaa jecha booche, isin yoo yaa ilmaan Aadam, nuti hoo yaa ilmaan Aadam jee duuba. Yaamsise Nabiin keenya sallallahu aleyhi wasallam. Minbara Nabii tolchan. Guyyaan Jum'aa hoggaa gahu Nabiin minbara san irratti ol bayee gufuun timiraa sun iyyite jedhan akka iyyansa ijoollee sabiyyiidhaa iyyitee ja'a. Hadiisa Jaabir binu Abdillaah odeesse Imaamul Bukhaarii qaba. Iyyansa ijoollee xixiqqoon hogga haadha dhabde iyyitu iyyite jee duuba. Nabi aleyhi salaatu wassalaam minbara sarraa bu'ee muka san ufitti qabe Nabi sallallahu aleyhi wasallam. Fadammahu ufi qabe Nabi sallallahu aleyhi wasallam. Muka san ufi qaban. Wayta muka san ufi qaban wa huwa ya'innu muyni suni akka joollee xixiqqoon hoggaa boochee boochee haatitti dhuftee haati qabdee ol fuutee ufi qabde akka ijoolleen jettu san sagalee akkasii dhageesse muyni kun jedhan duba. Sahaaban dhaga'ee bar. Bar waan itti odeeyfameemi. Sami'naa liljiz'i sawtan jedhan. Sagalee dhageenye. Sagalee booyinsaa dhageenye. Sagalee aadinsaa dhageenye muka saniif jedhan sahaabaan duba. Nabiin itti gad bu'anii ufi qabanii sallallahu alaihi wasallam muka san ufi qabanii akkasitti akka ijoollee xixiqqoo haati sossobdee ussiiftutti muyni sun sagalee fide. Gorsa Nabii san dhabuuf, Nabi dhabuuf booche. Nabiin isaan isirraa faarraqee minbara biroo, muka biroo irratti dabruu saniitu muka san boochise duuba. Sahaabaan gurra fiitiin dhageenye jedhan sami'naa jedhanii bar sahaabaan hoggaa himan. Akkasiin minbarri Nabii keenyaa kuni sallallahu aleyhi wa sallama tolfame jechuudha. Minbarri darajaa sadii kun. Namtichi minbara kana tolche akka Haafiz ibnu Hajar je'etti Meymuun Najjaar jedhaniini. Meymuun Najjaar. Anaaxii tokko ka maqaan isaa Meymuun je'an ka Madiinaa jiru isaatu tolche. Achi boodaa gaa minbarri biyyumarraa biyya wal dhabaa darajaan isaatis sadarkaan isaa jirjiiramaa taariikha hedduu keessa dabre minbarri kun duuba. Seenaa Islaamaa kanummaan minbara Nabii kun taariikha hedduu keessa dabre haga amma ka jiru kana ka amma ijaan Madiinaa godha kan argan kana hanga ga'utti akkasitti minbarri kun darajaa kana deeme. Namni isa kana tolche kun Meymuun kana je'aniini duuba. Minbarri kuni sadarkaalee tana keessa dabree as gahe duuba. Izan shari'aa Nabi Muhammad irraayi sallallahu aleyhi wasallam minbarri kun duuba. Khuxbaa wanni jedhan, minbara wanni jedhan waan Nabi irraa dhaalamee nu bira gahe jechuudha. Ilaa aduu teenya har'attillee haa akkaatan isallee wal dhabu minbarri masgiiduma tahee ka minbarri keessa hin jirre hin jiru duuba. Gariin simintumaan jaaranii masgida keessatti minbara godhan. Haqiiqaa tana deebinee minbaruma akka gaafa Nabii kana kada sallallahu alaihi wasallam darajaa sadihii kana masgida keenya keessatti godhuu dandeenya. Odoo inni dachii hin rakkifnetti illee tolchuu dandeenya. Namni gizee garii dachuma rakkafaa jee waa dheeysa. Akkasiimi? Odoo dachii hin rakkifne illee minbaruma gommaa qabu tokko ka deemu tolchinee jum'aadhaaf finnee keenyee hoggaa jum'a irraa salaatame bakka san deebifnee waa tokkollee rakkisuu hin danda'u jechuudha. Amma haalli itti qopheessan laafaadha hundinuu jechuudha. Minbarri Nabi Muhammad irraa dhaalame sallallahu aleyhi wasallam. Imaamni guyyaa jum'aa ol koree minbara irraa nutti qara'u kun laafus jabaatus bakka Nabi Muhammad jira sallallahu aleyhi wasallam. Wanni akka dhaalamteen jirtu tana jechuudha. Minbara kana xiyyeeffannaan jabduun itti kennamuu qaba. Minbarri kun Ka isarraa waa'een hawaasummaa hundi labsamaa turte. Nabi asirraa labsa. Waa'ee hawaasummaa yoo labsuu fedhes, ayyuhannaas, asirraa labsa. Nama gorsuu yoo fedhes, asirra dhaabbatee gorsa. Khuxbaa guyyaa jum'aa asirra dhaabbatee godha. Duula tokko hoggaa ajajuu fedhe, Nabi sallallahu alaihi wasallam minbara kanarra dhaabbatee ajaja. Garee takka ta duultu ajajuu fedhe, labsii minbara kanarraa dabarsa. Waanuma labsuu barbaadan hunda, ummataan gahuu barbaadan baay'inaan hedduutu jira, kan minbara kanarraa dabarsan jechuudha. Minbarri gahee guddoo qaba jechuudha. Sahaabaa birattis akkas, Umar bin Khattaab biratti, khulafaa urraashidiin birattis bakka ulfaataa qaba ture jechuudha. Idan minbarri bakka rakkoo ummataa wal'aantu, bakka rakkoo ummataa wal'aantu, rakkoo hawaasummaa wal'aantu, rakkoo aqiidaa wal'aantu, rakkoo maatiidhaa wal'aantu, rakkoo hunda, waan hawaasni qabu hunda bakka irraa wal'aanamurraa minbarri jechuudha. Ee miskiina, yaa minbara, yaa minbara. Minbarri kun lakkuma gaddeemuun nama isa fakkaatu dhabee, nama ahala isaa tahu dhabee, dhugaan takka irraa dabruu dadhabamtee, dhiibban adda addaa irra godhamtee, biyyootuma silaa Islaama jedhan irratti illee dhiibban godhamtee, khuxbaan isii hordofamu seenee, khuxbaa katabanii kennuufitti seenee, namticha tokkootu biyyallee maqaan dha'u, biyya sanitti imaama. Biyya sanirraa gama biyya teenyaa dhufee, wal agarree, wajjin haasoynee, qissaa naa hime. Khuxbaan kuni katabamee dhumee, asrii Khamisaa nu bira dhufa, nuti wama katabame san ol fuunee qaraana jedhu. Bakka tana ofirraa shakkanii, ofirraa sodaatanii, akka namni jabaan ummata waa barsiisu bakka tanaan dhufne, biyyoonni silaa wanni illeen irra dalaganii huqqisanii, bakka miskiina wallaahi akka jedhanii itti himan hin qabne taate jechuudha. Bakka jabduu silaa barnoonni Islaamaa labsiin irraa kennamtu turte jechuudha minbarri kun jechuudha. Ilaa biyya teenya gootti minbarri gahee isaa bahuu hin dandeenye. Sababaan maali? Sababaan dhiibbaa takka takka taa karaa alaatii itti jirtu illee daran, namni minbara san qabee taa'u ga'umsa qabaatuu dhabuu, itti yaadda'uu dhabuu, khuxbaa biyya birootti katabame fidanii biyya irratti qara'uu. Khuxbuma tokko ka Uthaymiin qopheeyse, yoo'aawu Shureymi qopheeyse, yoo'aawu Sudeysi qopheeyse, khuxbaa guyyaa jumaa yoo'aawu Fawzaan qopheeyse, isuma santu hawaasa irra kan kuninuu wayyaa'u as dhihaata. Ibnu Nabaataa khuxbaa gaafa kunoo zabana dursanii waan kun isan fakkaatu, rakkoo inni torbaan kana magaalaa keessatti dabarseen dubbatu, rakkoo maatii ta amma harkaanu qabdu ta magaalaa teenya jirtu, rakkoo hawaasummaa ta magaalaa keenya jirtu, rakkoo jiruu jireenyaa ta magaalaa teenya jirtu, waan khutbaan kun uf keessaa hin qabneef, khutbaan inumaa bakkumatti rafanii, hogga mu'azzin Allahu akbar, Allahu akbar, iqaamaa je'ee lafaa ka'an tahaa deema, yoo Rabbi nama sattare malee. Idan bakka jiru hunda namni bakka khutbaa tana xiyyeeffatu, imaamaaf leenjii kennu, imaama kana ga'umsa akka gartee ga'umsa argatu taasisu, akka leenjii imaammanii fi du'aataa jennee itti qabsaawaa baane amata lamaan dabre kana, wanni sun itti fufaan, imaamman tokko tokkotti, imaamman ganda jiru leenjifamanii, gahee ufii beekanii, ergaa minbarri qabu akka imaamman akka gaariitti itti xiyyeeffatan godhuun barbaachisaadha. Minbarri bakka saata duritti deebi'u, yoo sanillee deebi'uu dadhabe, fakkaatullee yoo tahe, minbaratti ruuxiin deebifamtee, chaarjiin isaa minbaratti deeffamtee, minbarri ergaa isaa dabarsuu qaba. Kanumaanuu wal qabsiisee isinii dabarsuu, gurra isin buusuu barbaada. Mee suuraa minbaraa san isinii maxxanseetiin laaltanii, tanin har'a arge suuraa minbara Nabiitii fi gufuu san sa'itaan itti hirkatanii gorsa godhaa turan san isiniifin dabarsaa. Ijoolleen tiyya haasawa kana wajjis wali qindeessun dalagaasiiti. Haasawa wajji walitti qindeessitee, insha Allah wal barsiiftanii gurra wal buuftan jechuudha ilmaan kiyya. Galatoomaa, jazaakumullahu khayran wa baarakallahu fiikum. Hanga naannawa kana jiru Waanuma gaa biyya Makkaa Madiinaa kana wajjin wal qabatu kanuma yeroo irraa yerootti waa gurra isin bubuusaa deema. Hanga viidiyoo birootiin walitti deebinuu, Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh.